Hayyee. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Baga nagaan dhuftan, akkam jirtan? Nagayaa, fayyaadha isin hundinuu? Harka fuuneera. Harka fuunee, harka fuunee, walii share godhaa. Waan lamarraa hin dubbachuudhaaf deemaa. Wa alaikum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Wa alaikum salaam. Abbaa meekaappiidha. Subhaanallah. Akkam jirtu? Wa alaikum salaam, Amiir Ilma Umar. Welcome, welcome. Meekaappii bara silkiin nama dibaa. Welcome, welcome. Silkiin zamanaatu namaa diba. Mee walii share godhaa, walii share godhaa. Walii share godhaa. Baga nagaan na eedan. Thank you. Walii share godhaa. Wanni lameen irraa dubbachuudhaaf deemu, amin amin. Wanni irraa dubbachuu deemu waa'ee ulamaa'ii Oromoodhaa tan OPDO'n qubatti laachuu jirtu tana takka, lama dammaasii maqaa wal balleessi social media gubbatti, especially sheekota Oromoo irratti xiyyeeffatee dubbachuu barbaada. Waan garii YouTubeiif jennee, maallaqa YouTubeii irraa argannu jenneeti maqaa wal balleessaa. Namni social media gubbaa jiru bakka arrabni jiru, bakka wal xiqqeessuun jiru, bakka wal salphisuun jiru kana barbaada. Waan ta'eef hin beeku, waan gaarii dhageeffachuurra waan hamtuu dhageeffachuudha filatan. For some reason, I don't know. Warra ajandaa guddaa godhee icciitii sheekh abaluutiin baasaa koottaa na dhageeffadhaa je'ee qarshii 10, qarshii 20 YouTube irraa argatu jecha jireenya fillee balleessee hegeree fillee balleessuu jira. Achirraa dubbachuun barbaada. Namni keenya bilchaachuudha qaba. Namni keenya waa hubachuudha qaba. Namni keenya maaliin dhageeffadhaa, garamiin goraa akka gaarii waan kana yoo hubanne, social mediaan kun nutti taphachaadhaa deemaadhaa jira. Hiree nu dhorkaa, aalii keessaa nu baasaa, addunyaa nu dhorkaa, akhiraadha isin dhorka, gaariidhaa miti. Social media fayyadaminsa isaa tartiibaan ni beekna waan jiruun dubbachuu barbaadan warreen jirtan. Namni garii isheetti ajandaa oowwaa gubbaa kaayutu gubbaa ajandaa oowwaa. Hogguu laalte garuu keessatti waan jedhe inni attentionii namaa, yaada namaa harkisee akkuma namni YouTubeii kana gad tuqee ilaaluuf yookaan akka namni Facebook isaa ol seenee ilaaluuf ajandaa gurguddaa kana kaa. Amma kan hunda keessa deemuudhaan deemu. Waan dhiyeenya kana deemaadhaa jira. Maqaa wal balleessi, maqaa wal xureessuu. Nam tokko yooni bultii nam tokkoo diigde bu'aan argatu jira. Yooni bultii nam tokkoo diigde bu'aan ati argattu jira yookaan mindaa sii kafalamu jira. Yoo jireenya nama tokkoo balleessite mindaa sii ba'u yookaan mindaa sii kafalamu jira. Moo jiruu keetii si jijjiirama? Inni hiyyoomeeti ati tujjaarta yookaan bultiin isaa diigamtee bultiin tee ijaaramti. Yoo yaadni keessan hanganuma xiqqaate icciitii dhoysaadhaan abaluu fi abaluu waliin haasoon, dhiiraa fi dhalaa waliin haasoniin fidee as gubbatti gannaqaa huguu jette, what is the benefit? Namni hedduun Photoshopiidha dalagaa ho'ee kijiba walitti fidaa. Silaa dhuguma taateehu, warree waa kaawwatan, warreen waan akkanaa gootan, silaa dhuguma taateehu mee bu'aan isiidhaa, bu'aan eegate waan san baaftee argatte maali? Faayidaan isaa maali? Obboleen kiyya, social media kana yoo akka itti fayyadamnu hin beekne rakkoo keessa galla. Wanni takka tan as gubbatti dubbanne amma duraa seen ture. Wanni as gubbatti dubbanne yeroo hundaa'uu record taateeti waraabamtee teesse. Sagalee teetii wajjin, viidiyoo kee suuraa teetii wajjin waraabamtee teesse. Mucaa wanta kanaan gorsuu barbaada. Mucaa Hamzaa Sheek Jaabir kanaan gorsuu barbaada. Hamzaa Sheek Jaabir guwaasa'u hadiis tokko tokkos keessatti darbaa, quraanaa si daliilchaa, garuu namni irratti inni irratti xiyyeeffatu yeroo hundaa'u ulamaayii Oromoodhaa gurguddoodha. Warra akka Sheek Amin Ibroodhaa kan. Naasir Hamzaa, Abdii Hussein, Bayaan deebi'ee Alii Sufiyaan. Obboleen kiyya, hadiisa lama daliilchaadhaa, ayata quraanaa lama daliilchaadhaa yoo jalaan nama arrabsite, yoo nama xiqqeessite, shari'aa islaamatti wal xiqqeessuun, wal salphisuun, nama tokko yoo waan qaanii dalage sattaraadhaa jira. Ustee akka nama hin garree bira kutta. Rabbi isaan gaafata. Ati yoo dhugumaan darasaa taate, yoo dhugumaan hadiisni ati himtu tokko tokko himtu kun, quraanni ati daliilchitu kun dhugaa taate, Rabbiin wal sattaraa, wal dhoysaa, waliif irra kutaa jira. Silaa jarri kun dhugumaan rakkoo qabaate, ati yoo nama islaamaa taate, waan kana godhuun sirraa fakkaatti moo maal YouTube kanaaf goota? Waanuma YouTube irraa argatu kanaaf goota? Lubbuu arra jirtu ta boruu jirti hin beekne. Qarshii kurna YouTube irraa deebisan ni nyaadhaa. San afee ni nyaadhaa fi nyaadhu osoo hin beekne yakka guddaa kana namarratti hojjettee atii kun maal abdatta, obboleessoo? Sanummaas fakkeenya fakkii islaamaa qabattee dhufta. Areedam dheeressitee hogguu dhufte salaam aleekum jechaadhaa. Yeroo garii hadiisa keessa buusaadhaa. Yeroo garii quraana daliilchaadhaa. Dhufteeti Facebook irraa mana murtii gurraachaan arra Shee Amiin Ibroodhaa dhaabuudhaaf deema. Mee Shee Amiin Ibroodhaa maal godheeti mana murtii gurraachaa dhaabda, obboleessoo? Yoo dhugaan nama islaamaa taate, silaa dogoggorri Shee Amiin irraa mul'ate dawwalteeti Shee Amiin bakki tun addaan naan baane mee akkam jettee gaafatta. Namni waa beeku, namni gaas, namni sammuu qabu, namni yaadu, yoo dhugumaan si dhibde dawwaltee Shee Amiin keenya, salaam aleekum, dubbii asitti kun naan galle, akkamitti wal qixxeessa, akka maaliif jettu waan keettee silaa silkiidhaan gaafatte siif deebisa. Yoommoo muftichi gataate dhayxee dura gatteessee quraanaa fi hadiisaan challenge godhuudha. Ammoo ati YouTubeiif jecha, YouTubeii qarshii 10, qarshii 20 hin dabarree jecha addunyaa fi akhiraa teemaa balleessita. Nama hedduu jira. Hamzaan Sheek Jaabir nama numaa dirree bahee mana murtii gurraacha je'ee xiyyeeffannaan isaa guddaan warra sheekota onlineii kanatti hadiisaa quraana himuuti. Xiyyeeffannaan isaa guddaan. Isaa caffee raammise mana murtii gurraachaa dhaabuun garre. Isaa falmataa Ibiroo mana murtii gurraachaa dhaabuun garre. Nuti maaliif hadiisaa quraana himnu, nuti siyaasaadha haasofna. Inni xiyyeeffannaan isaa yeroo hundaa'u ulamaayii Oromoodhaati. Gaafa islaamummaan tuqamte as bahee namni kun waan takka hin dubbatu. What is his goal? Xiqqaadha. Yaadni isaa maali? YouTubeuma irraa waa argachuu. YouTubeii qofarraa woo markachuu. Waan xiqqoo. Viidiyoo takka waraabdee yoo hangam guddate qarshii 100 irraa argatta. Doolaara 100. Yoo viewerri kee guddaa ta'e ol ka'e. Yookaan qarshii 20. Wanni kun garuu hangam takka akkas belleessaa jirtu Hamzaa keessa. Hangam takka akkas belleessaadhaa jirtu. Jireenyi keenya social media kana qofaa miti. Jireenya hawaasummaa wajjin qabna, uummataa wajjin qabna. Jireenyi keenya ka arraa qofaa miti, ka addunyaa qofaa miti, ka akiraadhaa qabna. Akkasitti amannaame? Yoo akiraa keetiif yaadde, maaliif nama aarsuu maas feesisa? Nama xiqqeessuu maas feesisa? Nama salphisuu maas feesisa? Warreen akkasaa, warreen akka Hamzaa Sheek Jaabir, warreen kaayyoon teessan maqaa namaa dhooytaniituma YouTube irraa waa dalagachuu taate, obbeessoo, deebi'aati itti yaada. Wanni haasofta biraa hedduu jira. Maaliif waan barsiifne? Maa waan barsiifne? Waan baratte irraa hadiisa quraanaa tokko maaliif hin barsiifne? Adda waa arrabsitu. Maaliif ayaata quraanaa tokko waan barsiifne adda waa arrabsitu? Yookaan waan saayinsiidhaa yoo waa beekte waan Namni si dhageeffatee waa sirraa baratu, waa sirraa hubatu, waan borullee namni si yaadatu waan gaarii. Hamzaa irraa hin baradhee, waan kana Hamza irraa hin dhagahee, aata kana yeroo hundaa'u Hamzaa afaaniin bu'u, Hamza irraa hin dhagahee waan jiru maaliif waan akkasiin barsiifne? Akkamitti zalaalam namni areeda dheeressee as bahee sheekota arrabsa? Garaagarummaan sii fi gurbaa dheengadda ergamaa rabbii arrabsee an harkaadhaan jiru. Garaagarummaa teetii fi isa gurbaa maaliif atis isa daran wallaala waan amantii islaa qabdu waan ol dhuftee salaam alaikum salaam alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Garaagarummaan sii fi isa iddutti when it comes to ignorance, wallaalli kee isa dabree jira jechuudha. Isa dabree jira. Namni waa beeku ta duraatii hedduun haasawu. Namni hadiisaa fi quraana dhugaan qomatti galfate wannummaan as gubbaadhaa ol bahee laxlax jedhee waa arrabsuuf hin jirtu. Hin arrabsu. Maaliif? Shari'aa san sirri beeka. Waliin tuqinaa, wal sattaraa, walii bira kutaa, walii raamata godhaa, haye, walii araarama. Namni hangana beeku wama ol bahee ajandaa biraa uumee ajandaa namaafis baaftee namallee dilii keessa galchitee ifiif galaana diliidhaa seentee daakaa jirtu kuni silaa namni waa beeku akkas hin godhu. Yoo amantiin beekne, please stay away. Irraa dhiisi, firraa dhiisi amantii. Yoo hin beekne firraa dhiisi. Yoo beekte kottu wama amantiidhaa qofa tartiibaan nu barsiisi. Ijoollee durriyyee afaan Arabaa karaa gubbatti bartee afaan Arabaa haasa'uun hadiisa itti fakkaattu. Afaan Arabaa kan baran dabbaran kun hadiisa itti fakkaata. Hogguu as gubbatti ol ba'ee yaa'anii akkasii miti. Beekumsi xiqqaan hedduu nama miidha. Ati imma barnoota yookaanis sadarkaa shee Amiin faa qeexurra hin jirtu. Hin jirtu. Afaan Arabaa barandaa dirreedhaatti bartee jecha lamaa fi sadi haasa'uun nama keenyaatu dur katabbii afaan Arabaa ta arke hundaa'u quraanaaf ta'a. Afaanuma Arabaa ka dubbatamu kana hundaa'u Arabaaf ta'a. Warri sarkaa sirri jiru yoo si dhageeffatee doggoreefis kan himu jira. Kanaafuu isa waa'ee kee dubbachuu illee hin feene. Eenyu Naasir Hamzaa Sheekh Jaabir, waa'ee kee dubbachuu hin feene, garuu hogguun ati sarara diimaa qaxxaamurtee sagantaatti baafattee ulamaayii Oromoodhaa hunda faraqa faraqaan, obboleessoo, faraqa faraqaan arra kanaan dhahu, arra kanaan arrabsa, arra sin arrabsu guuttee ati itti duulte osoo hin dandeenye dubbachuudha qabna. Osoo hin dandeenye. Sagantaatti baafatteeti torbaan kana sheekicha kana arrabsaa, torbaan kana sheeka kanaan xiqqeessaa, torbaan kana kanaan akkana godhattee sagantaatti baafattee as baatee, obboleessoo, sirriidhaa miti. Kana booda I'm going to challenge you. Caffee Raamis harka keessa galfate atu beekte gaariin ta'u gaariin ta'u. Waan roorroo hamtuu tana guudeemtu teenyee laallu. Wulii anaa challenge godhaa jechuudha. Ana ka afaan kee beeku. Anaas si godha. Yoo suuta kana booda kana booda ulamaa Oromoodhaa maqaan kaasinii mana murtii gurraachaatis arrarraa eegaliitii cufi dhaabi. Yoo dhaabdillee mana murtii gurraachaa warra siyaasaadhaa, warra si fakkaatu, warra beekumsa sadarkaa keetii qabu, warra beekumsaa wal madaaltan, isaan san qofa irratti, isaan san qofa narraa eegalee mana murtii gurraacha dhiheessee irraa xalaanxale. Kanaa ala warra beekumsaan si bira kute, warra sodaa rabbiitiin si bira kute, warra hadiisaa quraanaan si caale maaliif itti rarraata? Maa itti rarraata? Waan hin dhaqqabne. Maa itti rarraatee if rakkifta? Namallee rakkifta. Nam meeqa addilii seena? Siya seenee comment godhee nam meeqa addilii seena? Maybe nama 900 keessaa nam shan yoonni gurbaan kun waan dhugaadhaa dubbate je'ee yaade, nama shanansa waan isaan belleessan hundaa'uu siitti gaafatamuudhaaf ta'a. Nuti guuni siyaasaa haasofnu waan amantiidhaa qubatti hin laannu. Qubatti hin laannu. Maaliif? Beekumsi nuti qabnuu fi beekumsi ulamaan teenya qabdu dachii fi samiidha. Dogoggortee waa balleessite. Ati garuu siyaasaa siif hin galleen beektu. Amantiinis siif hin galleen beektu. Iddoo kanatti rarraafamteeti haala hamaa keessa jirti. Iddoo kanatti rarraafamteeti fannifamtee fiifuu haala hamaa keessa takka siyaasachi ilaalta. Takka nama amantii taa jetta. Takka hadiisaa nima jetta. Akkuma Taayyee Danda'aadhaa wama siyaasaan OPDOdhaa Taayyee Danda'aa godhaa jirtu atiis amantiin Islaamaatii fi siyaasaan Oromolleen si godhaadhaa jirti. Stop. Gaarii yeroo hedduu si ilaalaa takkaa si waan faayidaa qabaa dubbatu sin garre takkaa si ijoollee dhalaadhaa dhiheessee waan baalagee dhahaasu malee si manguddoo hiriyaa abbaa keetii as gubbatti ol ba'ee xiqqeessu malee. Shee Amiin faan hiriyaa abbaa keetiiti. Namni hiriyaa abbaa ifii akka abbaa ifi ilaala. Hiriyaa obboleessa ifii guddaa akka obboleessa ifii guddatti ilaala. Hamza. Namni ollaa fi kabaja. Tana amantii Islaamaatu itti nu ammara. Aadaa keessa dhalannee guddanne aadaa Oromoodhaatu itti nu ammara. Ollaa kabajjee, hiriyaa abbaa keetii kabajjee, hiriyaa haadha keetii kabajjee, hiriyaa obboleessa kee guddaa kabajjee, xiqqaa akka xiqqa kabajaa. Kana akkaataan itti guddanne, an akkaataa ati guddatte hin beeku. I have no idea. Akkami guddattee an hin beeku. Amantii akkam qaraatee hin beeku. Naamusa akkamiin guddattee hin beeku. Garuu dhalti Oromoodhaa safuu Oromummaadhaa naamusa haadha abbaan itti guddisan. Hiriyaa teenya kabajaa, hiriyaa obboleessa keessan guddaa kabajaa, ollaa keessan kabajaa. Kanaan guddanne. Waa hedduu keessa kuttee Facebook irraa waa argachuudhaaf maali YouTube irraa waa argachuudhaaf haqqisuun gaarii miti. Wulii ajandaa yoo barbaadde anaa sii baasa. Arra asirraa dubbadhu ishee eenyu gurbaa maara ishee Nasir. Arra asirraa dubbadhu. Arra asirraa haasawii ajandaa anaa sii baasa. Na gaafadhu. Guyyarraa sii kenna. Kana booda garuu Hamza kana booda kana booda waa'ee ulamaa'ii Oromoodhaa afaanii yoo dubbatte si gaariin ta'u. Si gaariin ta'u. Yoo waan arrabsine haasawan beektu I know. Haasawa anaatu piraayiveetiidhaan si barsiisaa koottu na gaafadhu caffee. Waan kanaan dubbachuu barbaadaa asirraa akkamitti dubbatanii caffee raamsi gaafadhu. Akka obboleessaa siin gargaara. Maaliif badirraa si eeguudhaaf. Dilii dalagurraa si eeguudhaaf akka obboleessaa bakka itti haasuu sarkaa bade caffee waan kana akkamittiin dubbadha mee eessarraa eegaleetiin eessa xumura maal faadhaan keessa buusa jeetii na gaafadhu. Waa'ee siyaasaatis waa'ee amantiidhaatis hadiisa tokkicha beeksisan akka guyyaa guutuu barsiisaa ooltuun si gargaaran. Hadiisa tokkicha beeksisan akka guyyaa guutuu barsiiftu. Kana ala nuti ulamaa'ii teenyaaf kabajaadha qabna. Kabajaadha. We respect them. They are our leaders. Hogganoota keenya warra jala yaanu, warra irraa barannu, warra fakkeenya godhannee jireenya keessatti they are our example. Ulamaa'in teenya nuuf fakkeenya. Jireenya arraatiif kabaluutiifis fakkii godhannee jala yaana. They are our example. Warri kiristaanaatis qeensota isaanii fakkii jala yaana. They set as a good example. Hogganoota fi namni ni kabaja. Hogganoota waan fillee miti. Hogganoota dandeettiidhaan fakkii nuu ta'uudhaan as bahee hamturraa nu eeguudhaaf nu barsiisu waan taateef we got respect for them. Kanaafiin kana booda yoo dubbatte siif gaariin ta'uu siin jedha. Waan ati ooftu dhage kalee fi kana. Olola ati oofaadhaa jirtu. Sanamni piraayiveetiidhaan waan feetuu asitti mirkaneetimi. Maal qaba dubbattoo? Namni abbaa fedhee hojii yoo as piraayiveetii what's wrong with it? What's wrong with it? Dhiiraa fi dhalaan piraayiveetii hojii haasa'u rakkoon maali? Rabbiitu walii uume dhiiraa fi dhalaa. Si galee? Inumaa akka sharatti namni kun akkana namni kun sharmuuxa ittee yakkuudhaaf hanga isaa wajjin rafan gartutti Dubbachuu hin qabdu. Ragallee hin baatu. Kun shari'aa Islaamaati. Achi bira kutteeti saba barbaaddee abalu akkas godhe. What's wrong? Oromoo social mediaadha. Dhiiraa fi dhalaa yoo wajjin haasawan, is there anything wrong with it? Mee maali dogoggorri? Dogoggora qabaa? Akka waan salpheetti fudhattanii, akka waan guddoo fudhattanii, warreen dibbee tumtis if eegaa. Waan qaanii ittiin qaanii gootee. Ati gaafa fuute kamitti fuute? Ati hin dubbattu, ati afaan kee duudaadha. Iji tee bal'aadha. So daangaan dabrin. Karaa biraatiin waa'ee eenyu makiinaa ishee Amin Ibroodhaa sababa barbaaddee Oppidoon jala seentee yaa'ii kaas deemte. Oppidoon akkana gootu. Oppidoon kun nama tokko yaa'ii keessa galchuu barbaadde. Ajandaa akkanaa kana haafti. Haasoo ishee Amin haasoo irraa waan ittiin ifni hin beeku asitti hin dubbadhu. Waan Oppidoodhaa hanqate akka gaariitti hin beeku. Waan haasoo isaa keessaa jibban akka gaariitti hin beeku. San keessa gabbee dubbachuu hin barbaadu. Garuu Oppidoon hogguun yaa'ii eegaltu. Amma hordoftoota amantii Islaamaatii wajjin yaa'ii barbaaddee jechuudha. Amma dura yaa'ii guddoo tokko goote Oppidoon. Hordoftoota amantii Islaamaatii wajjin yaa'ii guddoo tokko gooteetti qeensii hogganaa gootee fi qeensii miisa gubbaa keessee Oppidoon mudawwar kaattee warra amantii Islaamaa dhoysitee awwaaltee arrees tafxirra achi tafxirritti warra amantii Islaamaa Abiy irraa eegalee itti taphatanii qeensii hogganaa godhanii majlisa gubbaa kaan. Qeensi qaallicha hogguu haasawullee qeensichi Itoophiyaatiif isa addaan hin baafne. Achi kaan. Arra jarri walumaa ta'e gadi baheetti waan dandeessuun tabaroo fiitiin uummata fi kakaasaadhaa nagaan jiraachaadhaa jira. Wanni dheengadda wanni amma makaan kaateef kan duuba waa hedduudhaa jira. Waa hedduudhaa jira na amana. Nama hedduutti deemte Oppidoon. Nama hedduu quba laachuudhaa deemti. Shi'amini birootii miti. Warra isa duubaa fees hedduu dha'uudhaa deemti. Waan dha'uudhaaf deemtuuf guyyaa biraati irraa dubbadha amman dubbadhu. Garuu wanni hin dha'uu barbaadu. Oppidoon Mallasiis kanuma godhaa ture. Gaafa Mallasiis Mallas akkanuma godhaa ture. Gaafa shoorarkeessummaadhaan yakkee ulamaa'ii Oromoodhaa hidha guurees. Gaafa shoorarkeessaadhaatu Baale keessaan Harargee keessaan dhufe jee Mallas labsees. Gaafa Dargiin darasaa imaama jettee deemtu takaliixaa fannifatte hundaahuu reebee ajjeesaadhaa turees. Warra sheekotii muka qaraasiftu hundaahuu mana hidha guuraa turees. Warri si duraatis kanuma godhe Abiyyi Ahmad. Warri si duraatis kanuma godhe danda'anii hin dandeenye. Wanni maan tana OPDOn deemtuuf kun isin baasuudhaaf hin taa'u. Dheengadda hogganoota Oromoodhaa mana hidha guurtanii garii baaftanii garii hidhaa jira. Amma diri faraqaa ulamaayii Oromoodhaa tana ummataa jala deema. Ummataa lakkuma dhagaa markattuun OPDOn hisohaatti hibaaretti. Arra ummata biyya keessaa ka hogganaadhaa jiru ulamaawota Oromoodhaati. Ummata Oromoodhaa ulamaayii Oromoodhaatu hoggana. Ummanni Oromoodhaa mootummaa caalaa ulamaayii Oromoo tana dhageeffata kun dhugaa jirtu. Akkasii walii galla. Mootummaa obbidoo caalaa uummanni Oromoodhaa yoo ulamaan tun yaamte dib jeebba. Yoo ulamaan tun waa godhaa jetteen uummanni akka jiru godha waan isaan jedhan. Gaafa OPDOn godhaa jetteen OPDO jalaa baqatan. OPDOn uummannummaan nun dhageenye ka jara kana dhaga'u uummanni kun jara nu jalaa garagalchee beeka nama OPDOn waan beektu. Waa'ee amantii waan hin beekneef OPDO keessa ka salaatulleen ka ibaadaa godhu fakkaattulleen hundi isaanii gosa takka yaadan. Gosa takkatti yaadan. Sodaa guddurraa qaban ulamaa teenya waan uummanummaan amanee jala deemuuf, waan uummanni karaa isaan deeman deemuuf, waan uummanni isaan dhagahuuf OPDOn hinaaffaa kanaaf waa hedduu balleessuudhaaf deemti. Wanni isin jiru waan kana OPDO hin dandeessan. You cannot. Hin dandeessan. Warri isin duraa ka isinirra jabaadha. Mallas Zeenaawidha. Abbaan keessan ka isin uume Hidadhabe. Abbaan OPDO uume. Kan akka rabbi salaattaniif TPLF. TPLF biyyi irraa isin uumte OPDO. Isiinuu ulamaa'ota keenya kana mataa gaqqabachiiftee mataa cabsuu hidadhabte. Maalayyaa isin ergamtuu qe'ee keessaa. Maalayyaa isin aangoo norkaa baatee boo eessa seenna jee ififuu lubbuun qeensa galtee jirtu maalayyaa isin. Yoo irraa dhaabbattan isiniif gaariidha. Yoo waan kana dhiiftan yoo irraa dhaabbattan isiniif gaariidha. Yookaan ammaas boolla handaqa biraati ifi qotaadhaa jirtan. Qarree biraati ifi qotaa jirtan. Qarree keessaa sanuu hamtuudha. Mallas warri Mallas hin kute du'aayii sheekota keenyaati. Warri Mallas afaan qabe warri Mallas qat godhe du'aayii ulamaa keenyaati. Kana wattu godhu kana wattu gaafa shoorarkeessummaadhaan yakkee haadhaa fi abbaa adda baasee abbaa ilmaan irraa adda baasee hidha guuree murtii umriitti kenne ulamaa'ii teenyaatu Mallas hokkee gubbaa dhaabbate du'aayiidhaan. Hokkee gubbaa. Abiy duraanuu ilma abaaramaadha. Ilma abaaramaadha. Ifi gabaabsuudhaaf deema. Haganumaan ja'a fayyaa ta'a. Mucaan sun mucaan maraataan sun akka itti hin deebine abdiin qaba. Akka waan oofaadhaa jiru kana walitti hin deebine. Abdiin qaba. Yoo itti deebite garuu gaariin ta'u eenyu Hamzaa Sheekh Jaabir gaariin ta'u. Baalagummaa hamtuu keessa jirta. Baalagummaa kana numaatu wal dhaabee wal gorsee wal dhaabaa yoo gorsaan dhaabbatte irraa dhaabbadhuun siin ja'a achi bira kutinii fayyaa ta'a yeroo gaarii qabaadhaa.